abbaan isii nikaaha naaf hidhee osoo anaa fi isii waliin dhabin himatan irratti bansiisanii mana murtii shari'aa irratti kanaaf an hiikuu hin barbaadu jedhee isiin kul'ii uf godhuu diddee qaadin an si hiike jedheeni kan fuudhe ammoo anaa isii hiikuu hin barbaadu osoo an jedhu addaan nu ugguranii gargar nu baasanii ji'a afuriif wal arguu nu dhoorganii hin dheerata ustaaz. ji'a afuriif itti geeffamu malee akkamitti beeynaree mala ji'a afuriif arguu wan nu dhoorganii nama jaarsallee ergadhee ilaa ammaa an isii arguu barbaada nikaahni kun hiikame moo hin hiikamne. haqiiqatti abbaa warraa namni xalaaqa man yamliku xalaaqa yoo jedhame walladii yamliku xalaaqa huwa zawju alladii biyadihi cuqdatu nikaah hidhaani nikaahaa ka harka jirtu ismu abbaa warraati. abbaa warraa malee namni biraa ka xalaaqa xalaaquu danda'u hin jiru. yoo isarraa dabarte yoo wanni sun ta'azzura ta'e malee xariiqaa niyaabatiin malee yookaan xariiqaa agartanii irraa dabruutiin malee osoo abbaa warraa jiru dubartii takka xalaaquun hin danda'amu. qaadilleen hatta qaadin gidee inni tadakkura ta'e gidee rakkinni argame waan rakkinni argamini itti seenuu danda'u. haadha warraatiif abbaa warraa rabbi shari'aan kenna jalamaaniif mirga kennite. haati warraa abbaa warraa yoo jibbite khul'iif gooti. khul'ii saniin khul'ii jechuun mahrii inni dura kennee baasii dura inni baasee itti deebiftee egaa han biraa deemu. karaa kana godheef waqad ja'ala Allahu lahunna sabiila karaa rabbi godheef tokko. yoo haati warra abbaa warraa immoo haadha warraa jibbe xalaaqu ofirraa. yoo abbaa warraa immoo sadaffaa kun yoo abbaa warraa haadha warraa kana dararaa godhe ka dararu taate ka rakkisu isii rakkisuuf godhu taate ka haqa isiin guunneef ka agartanii kun illee irraa fudhatee ka dararuuf taate hunaa yatadakkalu qaadi qaadin amma seenee gadhiisu yookaan faskii godhu an jedha. yoo haala kanaan malee ta'e qaadin itti dagaluu hin danda'u ijraa'aata. akkanumaan qaadin ol ka'ee dubartii ambaa nikaa gadhiifne yoo jedhe balaan uumaman jettanii fitaan argame bar. kanaafuu qaadin tadakkura ta'uu hin barbaachisu yoo illa inda daruura yoo rakkin argame rakkin malee akkanumaan abbaa warraa ani sii jaaladha jedhu osoo inni duuka fiigu lakkee maali jedheetu nam ugguruu maayin yoo akkanaan deemu taate qaadin xalaayin inni xalaaqee hin bu'u jenna sila akkana jenna laakiin haqiiqan gaafataa kana si dubbiin akka inni jedhe moo ka qaadiin godhe akki qaadiin laale akka biraatiin nu dhiba. kanaafuu murtii fatwa asii genne nikaahni suni hin hiikamne jechuu hin dandeenyu. yoo dubbiin haqiiqaa akka inni jedhu kana taate lakki kanumaahu maal laalla qaadirra dubbii dhagahuu qabna. silaa dhageennee yookaan inni waan biran laala yookaan warra achi irrallee isirrallee waa dhagahuu qabna. karaa kanaan fatwaan kennama. jihaa takkaan fatwaan dhuftu kun abbaan ta'uu fi daa'ima dhadhaa itti dibe fida babbareechee qaanii babbareechee fide fatwaa asiinu kenninu faallaa deemti. kanaafuu qaadiin eega nikaaha gadhiisu taate ijraa'aata malee gadhiisuun isaa hin baqqa'u karoora shari'aan jettiin malee karoora shari'aati yoo deeme hin baqqaaf yookaan hin baqqa'u. kana beekufuun qaadiin nu dhihaatuu qabse fatwaa irratti naam.